Akka moltan ordoftoota keenyaa oduu cabsaa amma nu ga'e qabna. Oduun nu ga'e kuni waraanni bilisummaa Oromoo kan zoonii kibbaa jiru halkanidha jechuun bitootessa 12 galgala halkan maayessa keessa tarkaanfii waraana Wayyaanee kan naannoo Mooyyaalee qubate irratti fudhateera. Tarkaanfii kanaanis injifannoo akka goonfate odeessi nu ga'e ni hubachiisa. Odeessa kan akka nu ibsaniif yeroo ammaa kana hojii kanarra warra bobba'anii jiran keessaa nama tokko kallattiidhaan hin qaba. Isaan nu ibsu. Raadiyoo Sagalee Oromoorraan isinii bilbilaa jira. Mee waan naannoo zoonii Kibbaa magaalaa Mooyyaaleetti halkanidha ta'e jedhamee odeeffannoo nu ga'e kana kan waraana bilisummaa Oromoo nu ibsuu dandeessaa? Akkuma jiru dhufaa dhiyeedha sa'aatii shanii. Sa'aatii shanii eegalee dhufaasni 02 bakka 02 yeroo dirqee katamaa seenteree jechuudha. Dhufaasni isa guddaa. Namni achi jiru haa suuqii isaa suuqii guddaa qaba. Butiikii guddaa qaba. Kee bulee kaan daawwachaa bulee mabraatillee dhaanfatee kaa waan sun laalaa bulee amma baqatee jiramu hin bahee jira. Fuula amma baqattoota sun. Maaltu ta'e naannoo sanatti waan ta'e wanti hubattan jira? Adda bilisummaa Oromoo wogoon zoonii kibbaa tarkaanfii irra fudhattee sa'aatii shan irratti tarkaanfii irra fudhatteen agaadii nam 10 ijjeemtee nam 5 madeessitee jedhamee nu ga'e. Dhufaas ammoo guddoo dhageenye guddoo gammannee uummatillee akka malee gammadee guddoo gammachuu qabna ammatti. Maaliif gammaddani? Haaloon keenya akka nu qaran nu baafti. Woboon akka nu maaloo keenya nu baafti. Nam biraan qabnu nu woboo calla qabna. Woboon ammoo haaloo keenya irra ejjattee dhukkubsitee har'a nu baafte. Bultii lam calla bullaan bultii sadeessuu halkan irratti yaa nu baafte. Dhukaasni dhukaas guddaa. Warroota baankii eeganilleen eeriyaa sun jijjiranilleen hin jira. Baankii fakkeenya akka kooperaatiivii Oromiyaa baankii biraanchii Mooyyaalee fa'aa namootaan eegan hedduun hin jiranii. Warri achi jiran ammoo namni duyagasii edaa Laand Kuruuseriin guuraa bultee nam madaa'illee yaa ol dabarsite hospitaal Mooyyaaleetti hin geessine eessa dabarsite eessa dabarsite Dhuqur Ambassaa dabarsite. Nu madaa qabna madaa Wayyaanee qabna deengadda namni nurra fixee eegaa ammoo ishee akkas irratti rasaasii rukutamee. Waraanni santeerii fulacha dhigeessa ba'ee gargaaru aantii ol ba'ee girfees ol yaa'ee jiru waraanni woboo. Akkasiifu guddoo qaraaf diin kennaa uummata Oromootti akka uummata fakkeenyaaf naannoo kanaa diin kennaa woboodha. Nam biraan qabnu ari'aayyuu guma nu baaftee inni alhamdulillah inni gammachuu guddoo qabna akka uummata Mooyyaaleetti. Amma iddaa halkan tarkaanfiin sun fudhatame wanti naannoo sanatti addatti mootummaan godhe jira. Dhukaasniin banamee warreen ajjeesanii reeffallee hedduu diiraan guurratte reeffa gara nama ajaa. Biraa dheessee baqattee gubrukillee dheessee makiinallee fudhattee baqattee ol baqattee zeeroon dambaa Mooyyaaleewoo silaas hin beekne. 01 fi 02 jira. 02 ammoo boorderii irra jechuudha. 01 ammoo seenteerii lafaa agartee garaajji lafaa keessa jechuudha. Artiin tajaajilaan baqattee aga poolisii Oromiyaa cufa bira dabarte. Akka siin gadhuftee naan poolisii Oromiyaa naanee agaasii fixee tajaajila poolisii Oromiyaatii fi wanti sun gargaari fagoo miti. Yoo amma. Kana dura mootummaan Itoophiyaa yookaan waraanni Wayyaanee kan haasa'aa ture adda bilisummaa Oromoon magaalaa seenee kanan rukuta jedhee uummata nagaa rukutee jedhe. Amma ammoo idda adda bilisummaa Oromoo seenee tarkaanfii fudhate wanti mootummaan godhe jira? Ammatti gar hin chochoone hin deetti ammatti hin chochoone nu hin beekna duraanuu isiin yoo borfaa uummata fixe malee har'a tam dandeettee hin chochootu hin deetti.
Katama ke sabau undan detu katama mufet ke jiya adam megi warane atbilisu moromo nanno sun targame ya dukhas bane dana dandete fulas nimba sunu karan benna garu gori fa istanfa umat naga ha baqaya rat tarkaftin fulati enne yanna amma iddo jirtu kanat irra nanno magala tarkaftin itfudata mesana namni nanno sanat wan socho wana de muarge jira yero amma kanat saati kanat amma kanat agazi ni dirke sa hatama ke sinjirtu ehe ya gar khambi da chaate hatama ke sinjirtu khambi tol da chaate gar khambi jirti ammat umatille nani ta khanta ken to konami to to ko ha mesha bifa kabha achi bulefa ilmanu fila ala bagara bakata se amma tan do dhulle ninjira Makina nihi lan kurusari nihi khan imbulle lani warri baatya jirani le nakini lan kurusari man dibesuni fakan kemu man ed lan kurusari sun imbulle namma da ture munisa inolu edani wana kasi jiramu khan pi jirtihin yo baate umat rukutu nisi inolu arratamu Wae warra bakata ni kaafte jirta umati nan magalar rabakate malke saka jiruku bakabda anuachum jira magase sa gab bagate umate mantan na makum shantama dabru jira jitu umati badya ke sa bagachu jira khatama karab hai nami mu men ka bela tarka ka ba e bu tarka ka fulam bulti injir tu man barum sa ta khanta ke banani sa kajit man barum sa ka khenia ke sa primary wai ke sa bulu jirani kham mukjal pula namni fira kabul leni fira dilme pula nami la fudda breba kabba kitina mingetu ba keddu gargarinam ko kodani nami akka dan sanjuru ilman injirti adole injirti jarolene nami olka undan den injira nami dengato operation indale movement kabu warrotam madak mada ama wayane madeste dengat jiranille nami gari sodade achille yesat duzo sutara yesalle tejesu nirani hospital khenya nami ge sanille namya kalaman jira yo alkan kanade bisanin be kumale ha ko gogo munge inni so da arani bisanin jira aisin armanduro ule ndante ja tabside vola to tisu ja namya kamale male rakko baye he jira tu wante amma ta tamat namni barbadu gargar se barbadu ma inni namni wanninni barbadu nyaata in barbada uffata in qabu in barbada qorsa in barbada adattaman yoo ta'e jila qorsa nyaata waan kana barbada ayyee ga ayyee waan gaariidha kam amma danda'ame dhaamsi kun hin dabarsina akka ummata oromoo biyya adda addaa keessa jiru sin dhaqqabu namni garii tarkaanfii waraanni bilisummaa oromoo fudhate kana sobaa oduu sobaa dabarsitu jedha kanaafi deebiin kee maa inni namni alkiise additi bilisuma waraanii wobo hinjiru tarkaanfin tokkoilleen in fudhatamne jechu jedhu kunin kanuam miidiyaalle irratti saatti yeroo gari hoja babbanne laallu komentiini nam edduu faalla deema hoja yeroo waan wobo maali ad bilisuma oromoo kana baqadhaan faalla deema edduu jira namni akkas jedhu yoo danda'e qarshi qabaate dhufe aleella hallaala yokaani nam hojja garana qabaate nam isa hagaran jiru bilbile idmaan hojjatte woboon edhee gaafachuu danda'a ammoo ak woboon uumat garan jiru waat ak wobo malee uumatii woman qabne ak wobo malee nu borillee isaanillee yoo bilisumma barbaannaen wobo malee bilisummaan ta'en hinjirree nu abdii qabna maan jennaan armaan dura akkanum guma nu baasaa turte gaaf fincilaa isin gaafattunut hin beeku malee gaaf fincilii guutu oromiyaatti ka'ee ha ammaane oromoo booranaa bokkuutti fixan agaasini fixxee nam gara shanii nam gar torba madeessitee nam agasi fixxee jirti ha isiin hin ooliin ijoollon hospitaal geettennaan alkanuma sun it cabsitee bakka federaalii jiru ha malaf jedhanitti cabsitee nama kudhani sadii ijjeeftee nama agit shani moo agam qabdee haale deemteniini waraani guyya guutuu wal dhukaasa oole naannoo sunti baani laalanii nami laale
isimaden am dibi kamna umato romo obo manen am dibin kaba namni dibin nuber mazam monjira edani amantum man puradani duri yu isimale yu nam dibin kam yo sila kabanne yo kabanne namun wi fa kabanne iyanna yum barban nu am tar kafio bo walit daramne jiramale namni am sa kana tuwo palle su annane diko fa yani diyu jetun nanda obo fa le su wanni sin ta din jirtu tar kafin furanne maanin beeka alkiise maan dubbatu uumat garan jiru bilbilaa gaafata yoo dandeettan tiraanspoortii baafata hootaraala waan woboon keet jirtu yoo ka tan achi keessani ammoo faalla namaa taa'uun faayidan qabu uumata oromoo si waliin jira isiinin waliin jirti nu waliin jirtiifuyyuu aleella uumati mootummaa wayyaanee nurra geegesse irratti tarkaanfi fudhachuun eda guddoo nu goonsite galanni si bilisummaa ta'uuti jira waliin jirra agaatin lafteen keessa baasutan malleen deebinu qabsoon deennalleen waliin jirra duriyyuu waliin jirra ammumalle akkas waliin hidhanne poolisiin oromiyaalleen hinreemne adeegeette deengatte dabbaqaalleen hinreemne woboon waliin gadhufanii woboon waliin sagale nyaatanii poolisii waliin horii qalatte nyaatte baabdaan jedhamtutti bakka muddee akkoo jedhamtutti tukaa mazoora namni beekin beekaan warrootan achi jiran suni namni labsuun beeku danda'anii jirani achitti poolisii waliin sagalee nyaatanii walitti bu'anii nu lafe tokko waliin nu cabsanii lammata waliin nu cabsanii akkasitti jabaannee mootummaa kan ofirra dhoofnu seenanii walii galanii jirani hatta jaarroleenu akkasitti walii gallee waan qabnuun meeshaa qabnutti darannee akka ofirra dhoofnu waan jedhaa jira. Gam kennan ammoo nu nami amman tan wannoo boon hojjattin jirtu waraanni sooman hojjanne inni nun jiru andikoo nat fayyaan diyyuu na fakkaata kiyyaan. Mee namni tokko yoo dhufee maaliif mootummaa Itoophiyaa hin deeggarre waraana bilisummaa Oromoo fadda bilisummaa Oromoo maa deeggartu siniin jedhe deebiin kee maa hin. Maal jedhu. Namni tokko. Masitti dhufee woboo maa deeggarta maaliif Itoophiyaan deeggartu yookaan waraana Itoophiyaan deeggartu hoosiin jedhe maa inni deebiin kee? Ani gabaabinumatti namni maaf Itoophiyaan deeggarri jedhina gaafatu yoo waan ajjeesuun akka gabaabeejjuun sun ajjeesa ammoo woboo maa deeggarta jedhu woboo naitu ani Oromoo ta'ee ani woboo ani. Oromoo ta'ee oboodha. Aniin aba'o. Biikii kiyya aba'o. Aniin aba'o jechuun bakka Oromoo jechuun aba'o. Bakka yoo aba'oon hin jiru Oromoon hin jirre aba'oon hin jirtu aba'oon wanti siin barbaadu alaabummaa uummata Oromooti bilisummaa uummata Oromooti. Kanaaf lafee isii jabaa ture. Kanaaf beelaaf deebuun dararamuu jirti. Kanaaf uummati rejjitee kan namni tokko warri amma achi ciisee olol dhaan sun waan tokko takkasii mul'ee dha'ee homaallee namni hin gaafatin uummati sun ba'ee ofiin gargaartu yoo fakkaate doolar warra guuree waan tokko hin tochini woboon ka waan tokko namaan hin jedhin uummata illee gadhuftee akkuma inni baqateen irraa afaa obsaa nuun jettee ammallee deebite akkasuma aleeltee haaloo kennu baabdee jugumaa kennu nu isii malee nam dibiin qabnu nu isii malee nam dibiin qabnu uummata oromoolleen biyya oromiyaa keessa biyya Itoophiyaa keessa hedduun hin jira. Ulleen cufa hin beeka warrootan hin beennellee nu aba'u malee nam dibiin qabnu isii malee illee nam dibii waliin walabummaatti ba'u hin dandeenyu waan jedha qabna. Dhumarratti warri bilisummaa fi walabummaa Oromiyaa jaalatan sagantaa kana hordofan waraana bilisummaa Oromoo fi adda bilisummaa Oromoo maal akka godhan dhaamtaaf? Warra adda bilisummaa Oromoo deeggara dhaanta. Warra adda bilisummaa Oromoo deeggaru addunyaarra jiru biyya keessa jiru bakka adda addaa jiru tarkaanfii woboo kanas wal qabatee injifannoon caalu akka argamuuf maal akka godhan dhaamsa dabarsitaaf? Ani gama kiyyaan uummati Oromoo qarana woboo qabnu akka malee waqabnaa jechuun waan jiru dura warri as jiru. Gargaarsi ta'e yeroo amma sa'aati amma kan irraa qabdanii gargaarsi ta'e oboo bira jechuu dandeenya. Yoo uummata Oromooti innaanaa naasuu uummata Oromooti qabna ofiin bilisummaa uummati keenya bilisoon feena walabummaa barbaannaa kan jedhu namni sammuu keessa qabtaa ilmi dhiiraa naddeen dubartiin namni sammuu keessa qabtaate Oromummaa onnee fudhatee aniin Oromoo Oromoon bilisoomuu qabdi.
Oromone Junkurta Tira Junkabu Namni Jedu Namni Akati Kabu Namni feeling Oromuma Kabu Taji Amma Khanirza Khaye Wobot Ibre Wan Kabu Wobo Gargare Obo Bireje Walabu Manke Nindufu Niron Dan Laina Walabu Manke Niyo Obo Ninjire Nindufu Nu Amma Isi Walti Dan Nejira Arakanu Walti Dan Nejira Waranzoni Gibbatini Namni Jirtan Kante Garu Jirtan Wapi sinjatina jabata, ammo iramata ti kabatanilen, wobo tevia, wobo gargata tena, uma soromo, yobilisuma sabarbataniera, i hagargaru jirtanilen galatoma, rabbi siniata, galani kesan bilisuma ata, namicha mo gargaru tinjir hafala sa demulen oromo antefi, masagara obo defate, wobo male lumbilisomu, akasi tauba suti, akka warija jabatu damas. Edu fayyata imaka dawatota koi nyati fi maka dagge fatota radio ke nyatin edu sigalate fatta wan fedi ketin wan kalesa ta ef hala nanno sana jiru nu ipsitef ala to ma zailen gala to ma gurra adunyatin nu buzi damzun ata fayyata ulfat ayya jawana ega da wattota ke nyi bakka da te sani ordoftani akuma yadattan si yadachi suf guya gafa kudani bitote sa kuma lama fi kudasaddet motuman etiopia magala moyale ratitar kan fi fudaten nama gara kudashani nama naga ummata naga barsi sota wajjettota kamana sani ke sejiran tarkan fi ratit fudate ajjesu sa ka yadatamu akasumas nama gara soddomi shantau madese sanke sagarin sanille amma waldan solanaf gara sadar kaulana tidarba nijiran sababa kanan amma ummat gara kuma shantama oltau qesa fi qabenya sarra ise gara kenya gombotti bakate akajiru kambe kamu motuma wiyane da tarkanfi kana fudate mo ibsabasen dogogoranin tarkanfi kana fudatte dogogor kunimmo ode fanno adible summa oromo ewo kan moran bilisu maoro mo acci jirutu nugaye kanarratti jede isattanse shalaka ukanimmo hajaja kumala kesanamotashan hidanno ikachi sera isani korachan jira kanjedo de fanno kasera garu waran gudda biya ogadu tokko kani sadarka olana tibe kamu challise ummatana garratti dukase ummatan fitu warra jefaman kessa yoka warware gaman jechu dandenya barsisa sadarka olanati ummata biratti motummu mananno romiya jedame be kamu biratti le kayadatamu barsisa tamam nageso tarkan firratti fudatanin kan waregame barsisan kuno jisa rauto debiu ukasa dibanani ukasa to korukutami to ukasa sanajala bakatu tidabalani karati du enamni ku waldan salli argachu findemne abba mucato ko abba mati to ko ti namni kun baruma de nyake so jigari nanno sanat barsiso tafi barattota jejjebe suno jate namba bada sa gudda argateda akkasumas daldaltota nanno sanajiran jarsoli manguddo gara waga torbata ma kantan rasasa tirobsu dana jefte ega kunni na yadamu woyanen beka itiyade ummata naga akafite hubachi saechu hala kana oksuda nimmo amma ta qoranna gagesina namashantu kana gode akazye dani kana desan akana monni janar gannutti manit tarkanfi sana warana gutu tu fudate waranni kuniyu walir oto walirran kutini isabrani yu erganamota biragani gafatani dabitti namami dan faanya tu wa mani kaije dani akka ukasatti ukasani silanamni qabet seratti esa silanamni qabe qoratetu tarkanfi fudata kanjedan tu jira halle kun ummata ke sadarka dunya rata u biye ke sa jira nata u yo talaman kana eddu gara hammesse eddu nama namota arse uga ummati wanta kasi kun sena warra tigray ke sattis isanis bara kuda sagalif saddetami saddet magala house enjeda muratti dargin tiyararra gaba ke satt ummata nagarratti bombi darbate namota sanjala fitet u kayadatamu senan ku wagga sodduma boda debi ummata kenya magala moyale naga anjira tanirati fudatame kuni sena fakaminu kadde isufimiti motumma woyane gocha kasi harra duwamiti uguma ummata ro morat karawate barma makesa jirufi itidema jiru kesatti kesa jiru garajal kabarra kase magala ambo
magala chalanko magala dambidolo gimbi nakamte kesati gocha akasiti karawatame ala kana lalchisu motuma na noromiara ifsibaye ala kana gaddati dagami ifsera inqoranna sera takadiatu jedab atawuti chalanko ratti qonnan bulto ta omisha sani omisha chafi oruke sojjacha jiranitti waranni motuma woyane tarkambi budate garajabinan ummata fite wanti godami tokkonju motumman oromia kan jedame bekamu ilkan hinqabu yechuda wanti kokochuda ummata kana irraqolu ndande ala kana kesatti ummati kenya hari kana totojiru waranni blisumma oromo zoni kibba kesasocho galgala eda tarkambi fudate akkanam no de fanno nu kenne kun hipsetti isan kessa garanama warano utopia kessa nama kudani akka jesetti nu hipsera isakana warana bilisumma oromo zoni kibarra iskan birkane fannu ta ega gama udumanu ode fanno jiru siningenya jabada bakka jirtani tu mata kenya bira akka sin abattan isinu bacci nan jeda wannu hordoftanif wannu wajin abattanif edugala to majenna amma torbe kana kan ittifufu bakka adunya ratti mitaw mata kenya ragay kana sagale sani dagessisu warri tarkanvi kana fudatan bifa kaminu gocharra watame kun gocha duguga sanyit yokan genocideira addamiti kun koratame sadarka adunya takaga fataman namon naske sajira maqansani addabaye o mitana mota kana ragay suran barre faman sati ittirawatame namon kesuma ijanargan wan kana warabani barre sani sura dan kani akasadarka addunyati aktivistota atau jarmia mirganamo mafalmana atau abattota siyasafato akadabarsan mali wanti haranuti walittiqamnukun boru warrikun baqatani biyalalle hoqubatan bakkasan qubatanitti barbanne sera addunyata kadiyata ngochutu nurajiraachun genocide addunyaratti barri barritti darbu baraka mille hatau ugansun addunyatti bayetu akkanni ifa baye namni midame haqa hargatu godama arakuno warre dargi kesatti hirmatani ummata biyesana ratti gocha garajabina ngutame goli dima kesatti rawatan addunya gubatti qababani manedatti adabini tifudata majir kanab namni kenya harra qabe gocha golesa idondu mattitau nama gocha sana rawate yero tirawatame kana wali galan gabafate qabate qama dimisati ilalu dabarsu qaba hiriron na barbachi serira ratte machuda akkasumas namota baqatan namota madani mana yaala kessa jiran immo mallaqan gargaarun isa bira darbani le bilbilani fi yaadan jajjabeessu waan tokko ega akka waliigalaatti yeroo qabsoon oromo jabaatu diinni ummata oromoo irra jiru amala isaa dhokataa baasee tarkaanfi jajjabaa fudhachuunsaa waan hin oolle jaata'eef ummati keenya gama hundaanuuf qopheessuu qaba tarkaanfiin tokkonnaa fudhatame taanee diinni ijaa bahuu gaggeessuu danda'a. Kanaf gama hundaan ummati keenya of eeggannaa gochuudhaan hojii isaatti fufuu qaban jedha. Waraana bilisummaa oromoo raayis odeeffannoo argachuudhaaf yaaliin godha. Akkan argadhee sinitti hin deebi'aa fayyaa ta'an fadhaa waan na hordoftaniif nagaa ta'an siniin jedha.